Hin qoodda saras tamii jedhu na deddeema. Isin duruu jireenya jeefteeti. Sirrattiin akkana ta'u jira bara. Waa hunda sirra dhabee. Shurufkaa dhageessaa dhufte? Silaa shuru akkana beeka shurufkaa sanuu qabeetiin isinirraa asitee. Anaa miti hafuura itti urgaa'u jira adaan irraa kan Akkuma sanuu siraan beeka kan qilleensaa karaa saniin ofiriin jaan. Maali abbii maaliif duudaa na garagalta? Yaa booduu itti qotteeti. Kana hundaa ulfatu waan natti urgaa'u saniin fedha. Maali wanni sitti urgaa'u kun himee gabbayeetiin gaafadha ture. Akka Kan irraa gabbee. Boorsaa keetiin meeshaa keetiin fudhatu irraa gabbee. No, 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 no. Dubbattuu irraa Maaliin qoodda sarastamii jedhu na deddeema. Dhiirti ammaan tanaafis jaalala namaaf hin beektu. Rakkina wallahi abbaan kiyya tokko maali ture har'a maal ta'eeti? Oh, dad, dad, dad. Kottu eessa jirta? Uf maaliin bareeda. Yaanni rastamu sammuu na uwwisee. Uf. Sabboontuu tiyya. Hai, abbii. Akkam? Nagiyaa abbaa. Nagaa. Nagiyaa. Fayyaadha. Hoggattaa'e. Bariyaa boo sumaaniin boonaa baran. Akka qo'achuutti hin jira ture bara. Akkana kanaan naa jabaadhuun siin jee. Akkamitti? Sabboontuu tiyya si malee maaliin qaba? Egaa abbaa kiyyaanis barsiin boonsaa. Laal. Bakka hedduu narraa cuftee bara. Lakki abbaa kiyyaatu dararamtee laangana na barsiistee. Yaa sabboontuu tiyya. Abbi. Akkaanan itti si guddise. Ayyee abbaa kiyya. Anumaatu beeka. Dhugaa keeti. Haadhatee malee rakkadheetiin fuudha dhabee sirratti haadhatee malee suma guddifachuuf jecha fuudhallee dhabee jiruu tana hunda ofirraatti dhiisee sirra ciccichee sumarratti sumarra sumaanin bakka ga'a jee hamman obsu jira. Ee dhugaa keeti yaa abbaa kiyya anis siin boonsaa anuma tanaa sii raarsee Na dhaga'i abbaa kiyya. siin boonsaa abbaa umaa yaa. Waan inni an siin jedhu na dhageessaa. Yaa ilmoo tiyya ani kanin siin jedhu yoo ati naa barattee bakka ilmoo namaa naa dheeyxee sadarkaa namni qabatu qabattee hoggaa intala abaluu jaan achi booda an duniyaa tiyyallee naa gammachu. Laal Rastam rastan maali jaan ta'e abbaa kiyya. Barreeffama tokko reefu asirra dubbiseetiitiin kalaxee abbaa. Na dhaga'i yaa ilmoo tiyya eega san taate sumaatti himi. Yoo sadarkaa naa qabattee maquma kiyya addunyaa irratti na mul'ifte jeetiin akkanatti si jajjabeetu jira. Lakki abbaan boo'in ka abbaan boo'in maal taate? Akkaan itti si guddiseen beekamee abbaa kiyya. Waan Ee dhabde dhugaadha hunda haadha malee na guddiste garuu abbaa kiyya waan narraan dhabde waan gaddi. dhabde hunda na gaafadhu ilmoo tiyya. Ammoo hadaraa barumsa sanin naa jabaadhu. Ayyee abbii. Ammaan tana waan ati feetu waa hundaa'u biteetiin sii dhufa. Ayyee. Barnoota kee qo'adhuuti Ayyee. sadarkuma naa qabadhu abbaa kiyya. Ayyee abbii. Tanaafuu ammoo hadaraan siin jedha akkaan itti guddise egaa rabbumaa beeka. Ah. Ayyee. Atillee na duraa hamilee hin cabsin. Waa hundaafuu rabbi jira. Akka ilmoo haadhaa fi abbaa qabduu daranitti naas si jiraachifatee hamma sadarkaa qabattutti naas si wajjin echa abbaa kiyya. Ayyee. Atummaan naa jabaadhu barumsan naa jabaadhu. Waan feete ittiin meetiin sii bita. Ilmoo tiyya arraan tana waa hundaa'u fideetiin siif asa sii qopheessa. Tanaafuu hammaan sii bitutti barumsa keetti jabaadhu naa qo'adhuuti. Hadaraa. Hundaa'u sii fideetiin dhufa. Ayyee abbii. Amaanaa Ayyee abbaa. rabbi irra si dhiise. Ayyee. Silaa waa hundaafuu sumaan qaba. Ayyee abbii siin boonsaan siin jee. Siin boonsaan siin jee abbaa kiyya. Telefoon keessa jira. Hello. Hello. Eessa jirtaati? Mana jirta moo eessa jirta? Hayi, an faazarii waama jee abbaa kiyya rastam jee hin waamne seeta. Oo. Hayi, amma ni dhufta moo niin dhufa? Mana jirta? Dhufe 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 achiin eegi. Yalla dhufe. Keetiin rastam kiyya bira dhaqee xiqqoo qoodhee dhufa. Uff yaa boo yaa rabbii kiyya amma bilbiltee mucoon tun baay'ee garaa na nyaatti. Haadhaa malee akka abbaan guddise natti hin ta'eerti. Mee gara kaaniin eega wal barree baatii sadiif deemna amma afraffaa guutuu jira. Abbaa isiitti hin himne ani ishee bira hin genne abbaan isii sodaatti isiin abbaan isii kaayyoo birootiif kaayyoo barnootaa barnoota akka isiin galma geettu waan akkanaa kana na taasisu. Yaa Rabbi akka isii galma geettu tokko yaa Rabbi taasisi. Mee akkamuma godheetiin yaa Rabbi. Yaa Waaqa. Eenyu? Rastamii. Dhuftee? Seenii kotu. Nagaa. Nagaa seen. Haay. Akka Nagaa fayya. waan ajaa'ibaa tokkoon sii makaa. Waan na rifachiisu qofa natti hin himne. Waan si rifachiisu miti. Faazariin osoo akkana taa'ee. Faazariin na loleef moo? Laa. Osoo akkana taa'ee na gorsee maal jechuu jiru? Maaliin jeenni beektaa? Calma jeetiin Osmaan isa dhaggeeffachuu. Rastam waan jee? Waan biraa yaadadhe. Rastam hoggaan jiru. Rastam kan baanta abbaa kiyya gizee naan jiru. Lollee. Bar barreeffama tokkoon asirratti. Rastam maqaa namaa ta'uu hin beeku inni? Rastam maqaa namaa ta'uu hin beeku? Asirratti hin dubbiseen jeeni. Haa kitaaba. Qoy faazariin ani takkaa hin argine faazariin kee nama akkami? Nama guddaadha moo? Dilasis guddaan jaamu bas jiddu galeessa. Garuu yoo seenaa kee natti himtu garaa na nyaataani inni baay'ee galma gahii akkanatti barumsaan akkana akkana gayyu. Aadiidha homaa rakkoo hin qabu. Faazariin kiyya. Maraafuu amma akkam ishee waddee dhufte? Amma huccuun sii bita jee karaa laabee. Inni moo? Sossobeetumaan bas jalaa baafadhe. Amma akkamiin mana deebitee yoo dhufe manaa biraa baate? Xinaatii wayiitiif hin beenjaanaa jiru. Haara akkasii mitii daddafiitii mana deebi'i amma huccuu bitee si dhabee jennaan waan birootti dhufaati. Garuu. Amma na bira illee yoo turte waan birootti dhufa. Waan daafu siif hin dawwatu. Dafi, dafi, Jawaalan tufa hin cufatin. Hin cufu Telefoona hin dafi. Isa cufatin. hin cufa si eegaati. Uff rastam. Hin cufu dafi deemi. Ayyee. Baay'ee ishi baay'ee karaa si bilbili yoo ati bilbilin anatu. Siif hin bilbil. Bakka deem. Amma abbaan isiin dhufa dafi yaa rabbi abbaa duratti hin galchin. Abbaan dura gallaani rakkoodha. Anillee ka'eetiin deemee waaf dadabbareetii wanni itti naqadha jiru. Amma oduu abbaan miskiinaa akkasii natti hin tuttamu. Oduu abbaatti ni mina maqaa dhidheen nikaa goonee jirra. Mee amma akkam jedhee abbaa dura deemee ani abbatti mul'adhu ani abbatti mul'adhu ani. Abbaa isaa abbaa kiyyatti yoo hime anaaf isiillee wal dhabsiisa. Ani abbatti hin mul'adhu ani. Rabbiin fala haa fidu malee. Garuu yaa Rabbi isii dura daftee isiin odoo mana geettee odoo inni huccuu bitee mana hin kiraayin. Anillee amma deemee xiqqashoo maal jedhee dhufa magaalaa keessa baheeti. Bahee. Adeero Ali akkam? Nagaa? Fayyaa jirtaa? Maal eessa deemta? Mucayyoo tiyya takkaan gammachiisa jeetiin huccuudhaa fi kanaan bitaaf jee Hayyee. deema. Kalaas ol seennee haasofna. Ati dhadhaabachuu irra kottu kaa ol seennee haasofna. Abbaa kiyya jettee? Ee kottu. Hayyee. Adeero kiyya mee Kottu. Ee. Kottu. Adeero Ali asumaan ta'a kottu. Hayyee yaa. Manni tamaarii kun xixiqqaadha gaa xixiqqeessinee bitee nuti ittuma kan na goona. Mee kottu ta'i kaa. Egaa adeero kiyya mee gad taa'i. Taa'ee taa'e adeero. Mee maal jettee yaa Bar adeero? wanni sol naqeef sol deebiseef kaati sii deeme wanni karaa si deebiseef. Mucayyoo ati kana itti lafoo jirtu tun akka isii fi namaa wajjin mucaa tokko wajjin akkanatti olii gad deddeemuun harkaa wala beete. Maal? Tanaan dhiiroo wayii laffaatii adeera kiyyaa kana qisaas gooti. Intalti tiyya boo Haa. na dhagaye tokkoffaa malee hin baatu. Waa'uma dhiira dhiiraa tana quban qabduu adeera kiyya. Anis sanumaa wajjumaan argeetumaan bar Ah. wayii haasawuu qofaati Maal? nikaa godha wal godhatanii bar ji'a 3 Yoomiin godhe boon? akkaan odeeffannoo dhaga'utti sii Yoomiin miti mana qaaditti kaa wal godhatanii walirraa fixatanii jiran. Kan jaalattuu hin agarre akkamitti qaadiin osoo nan jiru ta'a. Fixatanii bar Hmm. fixatanii mee ati hundaafuu isii qoradhuutuma suutumatti kaa afaanii baasi. Yoom qaadii geessan jaan? Ji'a 3 moo akkana bubbule ji'a 3 4 akkana ni ta'a. Maal? Akkaan dhagee. Tun tana kaati miti kaa ilmaatu deema jee kaa. Haa takkanaati as sii waliin agarre beektee dira kiyya tanumaafin ammaan tana si qabee si ol deebise. Maal? Hayyee nagaatti. Jaarsa maraachee mi jaarsa miciyyoodhaa jecha laffa'ee asitti halkanii guyyaa asitti isii achi deemu jiru. Kunoo ammaan tana ta biraa keessa naqeeti waan biraatiin kuchiisee miti. Dhaqeetuma miciyyoo yoo qaluu baate ablumaan rabbi naa baasu yaa. Uff, dura galeemi amma huccuu naa bitee dhufaame abbaan kiyya. Garuu na dura gala jeettu takkaa yaaddee ture. Amma huccuu naa bitee dhufa. Ah, yaa sabboontuu tiyya. Aabbee. Yaa boo wanni ijaan takka dhuguma. Maal abbee? Yaa boo maal? Maali abbii maaliif duudoon akka galta? Yaa boo duuti na kutteeti. Maaliin si godhe abbii maaliin balleesse? Yaa sabboontuu tiyya. Hee? Yaa sabboontuu tiyya wanni ijaan takka dhuguma. Maal abbii? Wannummaan dhadhaga'u takka dhuguma yaa sabboontuu tiyya. Maal dhageesse abbii? Wahiin sii bita jedhee deemeeti mudhii na kutte yaa intala tiyya. Akkam abbii maaliin balleesse? Mudhii rabbi si haa kutu. Ah, yaa sabboontuu tiyya. Hee? Bar intalti tee Hmm. Eega nikaa hunda namaa namni godhate baati 3 fi akkana ji'a 3 hunda lakkoofsifte jaani. Yaa sabboontuu tiyya wanni tun dhuguma. Eenyumaati? Egaa yaa sabboontuu tiyya. Ee abbaa kiyya garuu anis ijoollummaa wajjin na jala gorteeti. Wahin wahin Inninis hedduu nama gaariidha. bas. qaadiidha Anis hedduu qaadi geessanii takkaan jaan jaaladha. qaadi geessanii jaan dhugaadha moo kajiba. Ee barati barnootaan na quba qabdaan kaan hangootu jeetuma amma na qaadiitti hidhadhe. Osoon jiruu jiruu na jeefteeti. Sirrattiin akkana ta'u jiraa bara. Waa hunda sirra dhabee. Hee yaa sabboontuu tiyya. Ati osumaan an jiruutu lubbuudhaan ati amman tana jeeftee nama biroo jala gorte. Lakkii bara abbaas hin ajjeesne anis maqqumaa ilmooti. Yaaboo. Baaboo taatuufin Yaaboo akkuma gartee na jeeftee akkasitti qaadiidhaaf maarree dhayxee jaan sana gartee mee sanumatti haasitaatu amma narraa gabbee ka'i. Abbaa bar barnoota Boorsaa keetis fudhadhuu ka'i narraa gabbee. Abbaa nan ariin barnoota kiyya muru. Yaaboo ka'i narraa gabbee. Ka'i. Ka'i narraa gabbee. Anatti teesse siin ajjeesa waa hundaan sirra dhabee. Ka'i narraa gabbee. Boorsaa keetis meeshaa keetis fudhadhu narraa gabbee. Wayi akkana goote. Narraa gabbee. Dee. Dubbattullee yoo ta'e seentu. Maal taate? Maal taate? Hin boo'in maal taate? Nama si tume? Nama wal lolte? Nama si dha'e? Maal taate? Na dhageessa Rastan. Yoo seeraan akka jaartii teetitti na bulfatta taate na bulfadhu. Maaltu Yookiin badee? kaan ati sammumaan ala na gaxari. Abbaan kiyya akkaan ati nikaa na godhatte na dhageetiti shaanxaa kiyya naa kennee abbaan kiyya ka yoomiyyuu garaa natti hin jabaanne. Yoo isatti himne maal rakkoo qaba dhaquu bira? Na dhageessaa? Abbaa kiyya ka yoomiyyuu garaa natti hin jabaanne si'achaan dhabe. Tole akkam taane haa bira haa dhaynu wajji kaanee. Barnoota kiyyallee si'achaan dhabe. Barnoota ni baratta. Abbaan kiyya manarraa na baase. Barnoota ni baratta. Bira dhaynuu isa bira wajjin. Hedduu takka hedduu takka. Wajji bira dhaynuu tole. Hin boo'in hin boo'in. Hin boo'in. Bira dhaynuu wajji kaanee. Tole. Ciisi dadhabdeera taate. Akkas ciisi. Haa ciisi dadhabdeerta gara kaaniin mataan si wareere. Ciisi tole. Col ciisi ciisi sir ciisi. Mee meeshaa kana fuudhee sirraa achi ka'a. Tole amma hin boo'in mataa si dhukkubaati. Ciisi bes rafe gabbayeetii dhufa ani immoo. Tole? Ciisi. Restaan Woo! mee ol deebi'u hin sitti hima. Tole ol deebi'i. Maal jette? Waan siin jedhu. Waan gaddaa qofa natti himi. Waan takka wanti gaddaan jirtu. Naafeeti eeguu ol fuune baatii 3 4f deemna ni beekta. Saniifuu anis amma Maal? Himi waan rakkoon qabuuti. Si dhukkuba? Maali? Dhugaa na gaafatte himuufillee natti ulfaatu garaa hin qaba. Ha? Garaa hin qaba. Yaa Rabbi. Garaa qaba? Dhuguma moo? Gammachuudhaan miidhee kuni? Ha? Yaa Rabbi. Halas amma ciisiiti. Gabbayeetii wanta dhuydu faa sii fidee dhufaati. Tole? Maal feete maal si fide? Waan hin siin jedhu waan alaanaa fittuu osoo hin ta'in shurufkaa wayiitiin na dhaga'amu. Maal inni kanaas amma deemeetii dhufa dura natti hin taate amma. Amma deebi'a. Wanti ishii deebi waan xiqqishoo tokko waan xiqqishoo dhiitu. Mucaan ni miidhama haa. La taa'e. Amma dhufa. Wayin siin jedha wayiitu natti urgaa jira waan ta'eef akka waan mulawwaa faxiiraa wayiitiin natti urgaa jira waan ta'eef qaallittiin tanteetu yoo laalan nama gaariidha gaafadhu yoo laahan. Ta'ollaa moo tole gabbayeetiin dhufeetii gaafadha. Ayye. Tole ammaan deebi'a. Uff gama isaa kanaan illee ta'u na gargaara. Sabboontuu sabboontiyyee fideera waan dhuytu. Kunooti. Dhugee. Uff kana hundaa hunfadhu waan natti urgaa'u san hin fedha. Maali wanni sitti urgaa'u kun himee gabbayeetiin gaafadha toleeti. Akka waan mulawwaa wayii godhu jira. Ni ilaali. Paastii jechuu keeti akka paastii urgaa. Akka waan faxiiraa ni beektaa? Ee faxiiraa. Ee faxiiraa sani. Tole gabbayeetiin kadhadha. Ee Garuu amma dura waan gaafanne beektaa? Arraanumaa hedduu takka na feesisee jira. Tole gabbayeetiin gaafadha. Kana inkaa Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Maal kanaan jette? Nagaa haadhaami? Nagaame. Fayyaadha. Fayyaa. Jirtu? Jirra maal barbaaddan? Nama mana gaafatu baata. Homaan barbaanne nagaa qabdami? Fayyaa qabnaa alhamdulillah. Ijoolleen nagaa qabdi? Nagaa qabdi. Waan barbaanne haadhaamiin waatu na dhibee. Ayyaa. Maal si dhufe? Rakkadhee Natti himattu. Ayyaa. Rakkadheetiin dhufe jaartii kiyya takka amma dhiyeenya kana fuudhe. Fuuta naasii achi booda maal faayidara? Laa xiqqoo wanta isin kadhachuu barbaadeeti rakkadheetiin hojjechuun beeku anillee nyaata amma hojjetan kana faxiiraa moo maal jette? San xiqqoo garaa qabdeeti isinuma gaafachuu qaanfadhee amma durallee waa isin hin gaafanneeti. Rakkattee jirti dhiifamu xiqqashuma waan kana odoo naa kennitaniiti garaa qabdi. Dukkaanni banaa bara nagarre. Waan dukkaanaa guutuu diddeerti bara maa garaa jabaattan xiqqoo waan kana odoo naa kennitaniiti bareeda ture. Rakkattee jirti amma kun ciisu jirti bokokee akkana na godhaa na haqqisiisaa akkana jetti. Bokokoyatte naguma kiyyaasii bokoyse. Akka garaa jabaattan isin garaa godhattanii beeytanii haadhaamiin ijoollee akkana Ani garaa dhaltan. godhadhu takka mulawwaan bokoynere. Jaarsa kiyya godheen naaf ite giseen garaa qabus. Osoo mee amma isiillee dhukkubu jira ka'uu dadhabde waan biraa nyaachuu didde waan kana mee maa akka garaa jabaattan isin Shurufkaadha keessaa dhufte. Silaan shuru akkana beeka shurufkaa sanuu qabeetee na sanirraa asitee. Anaa miti hafuura itti urgaa'u jira haadhaamiin maa akkana Hafuuruma taatan. sanuu silaa beeke bar qilleensaa karaa sanin oofin hin jaani. Uff hin kennitan jechuudha. Hin kan nuti himarra. Kun anaan koo naaf ijoollee tiyya deemarra. Akkamuu godha amma deemee. Gaafa na wal fuutan san wayii nuun mari'attane. Amma rakkannaa. Tole waanuma keessan dhooggattanii miti. Ee deema dhorkadhe. Amma dhooggattan jechuudha. Dhorkanne deema. Deemu. Deemuure. Deema deema. Hin deemnee siin jaajila. Tole. Yaa Rabbi. Wayii garuu itti kannu akka isaanii hin laalle. Bu'aa mucaa. Haadhamii. Kottaa mee akka Tole. isaanii hin laalle. Maal jettan? Geessaaf mee akka keessanii garaan jabaadhu. Kan Numa geessa. hunduma moo? Ee hanqalli. Irraa bitadhaa xiqqishoo feeti. Laa, numa geessa. Xiqqishoo feeti. Kalaas bitee. Gaddi isaa kalaas. Yallaa iyyee geessa. Kalaas. Deemee jira dura geessuudha. Ee geesseef haa nyaattu. Yaa kalaas budana taanii mi'aan qasaan haanuma nyaattu. Waan dhalaan taate dhalaa dhaleetiin qabaa garuu garaa ittiin jabaadhu dhees haanuma nyaattu hanqasa. Maaliin godha garaa waa dhara kanaa sareedhaa bar. Haanuma ta'u dhiisme. Uff kalaas argidhee jira amma fayyiti kalaas amma ka'ee jira sabboontu nama ni fayyiti. Sabboontu sabboontu Maarasam. kunooti ga'eera. Kanaaf dhiiraati jettu. Ee kana. Kanaaf moo nyaadhu kaa akkatti fidee ana beeka. Amma kanumaaf akkanatti si rukkube? Asan gaduma baanaa. Haganoo moo? Kutaa haganoo? An deebisaa fide? La. Eh. As nyaadhu. Ani nyaadhu faxiira akkana kadhadhee dhufeetiin intaloon akka nuti nyaadha nyaadhotummaan. Kanas dhorkatti. Wayinee waan isiin jettu dura geetti. Takkaan argine miila qabadhee mataa dhungadhee ol ka'ee gad ka'ee ol ka'ee. Takkaan garuu akka nama daqiiqaan qaala hetti haasiddi yaatti. Dhagee dhagee. Hoggu kibaabaa fi waa hunda bitanne holkee miilaan deemuun nu godhaame. Tole amma nyaatte Gollee geessinaa si geemu amma naagee. achi haa ta'u halaas hin deebisinaa boriiftaan. Boriiftaan deebisnaaf dhugaa. Tole amma ifiraa ciisitee an dalagaa deema.